Ijoollee akkam jirtu torban keessan akkam ture ni biraa torbeen koo baay'ee gaarii ture isin biraas egaa torban keessan torban gaarii akka ture abdii guddaan qaba torban barnootaa torban qo'annaa gaarii akka isin dabarsitan shakkii tokkollee isinirraa hin qabu torbaniin immoo gaa guyyaa dilbataa sagantaan keessan waarii booda kan televezyiinii mo'atiin isin bira dhaqqabu har'a kunoo guyyaa keenya eeggannee sa'aatii keenya eeggannee eegalleedha kan nuti jirru isinirraa kan eegamu mana keessan teessanii qophii nu isin biraan geeyyuttiin bohaaraa bashannanaa ijoolleen isiniif qabadhee dhufeerraa immoo waa guddaa barachaa yeroo gaarii dabarsuudha. Har'as immoo gaa torban keenya eeggannee mucaa qaxalee tokko isiniif fidee dhufeedha kan hin jiru hamma xumuraatti yoo nu waliin turtan dandeettii isheen qabdurraa maal nu fidde akkasiin dhufte akkasuma immoo sagantaan keenya irraa maal akka of keessatti qabatu kan irraa barattan ta'a. Nu waliin turaan isiniin jedha qophii kana isin biraan ga'uun immoo kan isin faana turtu Alliyaa Taaddaseeti. Gama gummaa kaameraatiin immoo Seenaa Abbabeetiif Abdii Shibbiruun afaana jiru isinillee hamma xumura qophii keenyaatti nu waliin tura eessallee deebinaan isiniin jedha turtii gaarii. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu edda. Meeqa ijoollee baay'eedha kan si ilaalaa jiru. Walaa barrume maqaa kee. Maqaa koo Divine Benjamin jedhama. Harmee koo Nyaamitaafuu jedhamti. An kutaa shanaffaadha. Waggaan koo 11. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu edda. Har'a jalqabuma irratti maqaan kee iyyuu haaraan nutti ta'eera. Divaayiniidha maqaan kee. Divaayin eenyu jette? Divine Benjamin. Divine Benjamin. Divine jechuun maal jechuudha? Divine jechuun kenna waaqaa jechuudha. Afaan Ingiliffaadha miti? Mee akkasumatti tilmaamuun ni danda'ama. Divaayiniin nama lammii biyya eessaadha? Divaayiniin biyya Koongootii dhufti. Kongoodha? Abbaan keessaati keessumoo? As yoom dhufte moo asumatti dhalatte? Ani asumatti dhaladhe. Maatii keetu biyyi isaanii Kongoodha jechuudha? Deemtee beektaa takaachi? Lachi. Asuma jiraatta? Harmeen maatiin keessa asuma jiraatu? Waaw namatti tola. Mee waa'ee biyya keetii waan beektu qabda? Waa'ee Koongoo maal beektame? Beeku. Achi dhaqeen beekan. Deemtee hin beektu? Kanaafuu waan achi jiru hin beektu. Kan itti beektu waanuma addana jiru qofadha. Itoophiyaatti dhalatte waan ta'eef waanuma Itoophiyaa jiru beektaa jechuudha. Maatiin kee hoomee afaan atama fakkeenyaaf lammii biyya Koongoo taate afaan Oromoodhaan kan walitti haasa'aa jirru. Maatiin kee afaan Oromoo beeku? Lakki maatiin koo afaan Oromoo beekan. Maatii isaa bartee? Amma mana barumsaatti maatii baradhe. Mana barumsaatti barattee barte? Afaan Oromootti dabalataani afaanota meeqa dandeessan? Ammoo afaanota 4 beeka. Koongoo, Amaariffa, afaan Oromoo, Ingiliffa. Waaw! Afaan 4 beekta jechuudha. Koongoo deemee hin beekuun jetteetta. Akkamitti barte afaan Koongoo? Haadhuma kootu na barsiisa, maatii kootu na barsiisa. Asuma ta'anii afaan biyya keetii yookiin immoo kan lammii keetii isaanidha waan ta'eef afaan achiis barsiisaniiru jechuudha. Tole egaa afaan 4dha kan itti beektu. Afaan Oromoo beektaa, afaan Amaaraa beektaa, Ingiliffa beektaa, akkasuma immoo Koongoo beektaa. Mee jalqaba irratti maaliin dhaga'u hawwaa irraa afaan Koongoo dhaga'u hawweera. Mee afaan Koongoodhaanii nagaa gaafadhu mee ijoollee. Nagaa gaafadhuuti maqaa kee, maqaa maatii kee eessa akka jiraattu nutti himi. Jarjeen Divine papa wanje yitwango Benjamin mama wanje yitwango Nyaamitaafuu jewe nyiga mwaka 5 jewe mfite imyaka 11 none keneye kubasuhuza nama kimufite. Isamma jette immoo mee afaan Oromootiin nuu jedhi. Akkam bultan an maqaa koo Divine Benjamin jedhama. Haati koo maqaa ishee Nyaamitaafuu jedhamti. An kutaa shanaffaadha. Waggaa koo 11. Jette? Ingiliffaanis nuu jedhime. My name is Divine. My father name is Benjamin. My mother name is Nyaamitaafuu. I am in grade 5 student. I am 11 years old. Tole, maaltu nu hafe?
አማሪፍ ስሜ ዲቫይን ቤንጃሚን እባላለሁ። የእናቴ ስም ኛሚታፍ ይባላል። እኔ 5ኛ ክፍል ነኝ። 11 ዓመት ነኝ። ዋው baay'ee namatti tola. Mee maqaa haadha keetiin naan galle Divine dhiifama naa godhi irra naa deebi'ime. Nyaamitaaf Maal jechuudha beektaa hiika isaa? beeku. Akka afaan kun godha. Baay'ee namatti tola. Akka afaan afuridha kan itti dandeessu. Mee kutaa meeqa shaniin baradhatteetta? Gosa barnootaa maal jaallatti mee Divine? Spoken. Spoken English moo? Maaliif? Maaliif jaallatta Spoken English? Spoken English immoo gaafa nu barsiisan baay'ee natti tola. Sitti tola? Ingiliffas beektaa waan ta'eef sitti tola. Si rakkisu jechuudha. Kan biraa maal jaallatta? Afaan Oromoo. Afaan Oromoo jaallatta? Maaliif? Afaan Oromoos akkuma Ingiliffaatti namaaf galannis akkuma Ingiliffaadhaanis namaaf galannis. Waan ta'eef afaan Oromoos hin jaallattaa jechuudha. Mee meeqaffaa fa'aa baata mana barumsaati? Arfaffaa. Afuraffaa baata? Sadarkaa keessa baatee beektaa? Sadarkaa keessa baatee beektaa? Tole simisteera tokkoffaa mee kutaa shanaffaa simisteera tokkoffaa qabxiin kee akkam ture? Qabxii koo gaarii ture. Gaarii ture miti? Sadarkaa keessa ba'u yookiin immoo gara tokkoffaatti dhuftee ba'uu fi maal gochuun qabattee yaaddamu? Qo'achuu, dubbisuu, barsiisota hordofuu wanta kana hojjechuu qaba. Wanta kana hojjechuu sitti tola jechuudha. Waaw namatti tola. Mee Divine maatiin kee egaa maatii biyya kanaa miti? Mana keessaa nyaata kan biyya kanaa nyaattu moo kan biyya keessanii nyaattu? Kan biyya keenya. Dhugaa? Malee kan Itoophiyaa nyaattanii? Nyaata maal maqaa isaa fa'aa beektaa nyaata biyya keessanii isa? Maal fa'aadhame? Marqa, lojoo, makaroonii, ruuzii, paastaa. Waan akkasii nyaattu. Biddeen nyaattanii? Jiru biddeen mana keessan? Maaliif? Harmeen kee isuma biyya isiitii hojjettu yookiin immoo nyaata nyaatu jechuudha maatiin kee. Kanaafuu biddeen nyaattu. Biddeen nyaattee beektaaniiti? Nyaadhee beekan si'a tokko. Biyya kanatti dhalattee guddatte si'a tokko biddeen nyaatte? Ansi nyaachisaa har'a. Har'a dirqama si nyaachisee si gasha biddeen. Wayyaa miti? Garuu nyaata biddeen immoo nyaata isa sanarraa immoo kan Itoophiyaa keessaa maal fa'aa beektame? Yookiin immoo kan nyaata Oromoos ta'uu danda'a. Amma kan itti jiraattu naannoo Oromiyaati mitiirree? Nyaata Oromoo keessaa maal fa'aa beektame? Shiroo, xibsii, baayinatii isaan beeka. Kan aadaan beektu? Nyaata aadaa cororsaa fa'aan beektu? Isamoo hin baranna. Barattu? Malee hin beektu? Isa mana barumsaatti barattudha. Nyaata aadaa Oromoo amma cororsaan jira, cumboon jira, caccabsaan jira, qoriin jira, waan baay'eetu jira. Warra kanatti nyaattee hin beektu jechuudha. Garuu akkamitti nyaattee sitti tola? Gaafa yaaddu utuu nyaattee maal sitti fakkaata? Natti tola. Sitti tola? Ammati ofuma as jiraatta malee maatiin kee akkuma biyya achiitti jiraachisu jechuudha. Mee aadaa biyya kanaa keessaa maaltu sitti tolame? Itoophiyaa kana keessaa maal jaallattame? Nyaata isaa. Nyaata isaa sitti tola? Garuu nyaattu? Nyaattee beektu garuu sitti tola akkasumatti? Kan biraa? Kan biraa? Namni isaa sitti hin tolu? Natti tola. Sitti tola miti? Mee egaa Divine akka nama lammii biyya biraa taateen beekamtaa waan ta'eef takka namni fa'aa karaa irratti maal siin jedhee beekame? Saammoo isaan gaafa na arganii warra na beekanii baqa afaan Oromoodhaan natti naasa'an isaan. Ingiliffaa malee natti naasa'an. Afaan Oromoo beekti jedhanii yaadan? Kanaafuu Ingiliffaa sitti haasa'u? Amma maatiin kee afaan hin beekan jetteetta afaan Oromoos hin beekan miti isaan? Amaariffaas? Akkamittiin nama wajjin walii galanii jiraatu? Anumatu isaan duukaa deema. Gaafuma isaan dubbatanii anatu isaaniif ibsaa jecha.
Ati waan isaan barbaachisu wajjin deemtee akka nama afaanii kutaatee fi gargaartaa jechuudha. Waaw! Amma umurii makkii kanatti asitti si godhachuun isaanii isaan fayyadeera jechuudha. Afaan keetiin walii galtee isaanii wajjin haasofta waan ta'eef. Waaw! Baay'ee namatti tola. Ijoollee egaa akkasii nu daawwachaa jirtan divaaniin egaa akkuma isin agartan nama lammii biyya biraa taatee afaan biyya keenyaa sirriitti dandeessuudha. Sirriitti immoo haasofta akkuma nu haasofnutti divaanii. Namatti tola. Tole egaa ijoollee divaanii wajjin erga hamma kana haasofnee har'a immoo haasaa qofaa miti waan tokko isinii qabannee dhufnee jirra. Har'a egaa kunoo kana isinii qabadhee dhufee jira waraqata kanaanii akkaataatti waraqati kun gara faayidaa gaafa diriiree jiru baay'ee nu fayyaduu dhiisuu danda'a irratti barreessuuf nu fayyaduu danda'a garuu immoo gaafa boca godhatu immoo wantoota faayidaa qaban akkamitti gochuu dandeenya isa jedhu irratti xiyyeeffannee waraqata kanarraa booksii tokko hojjennee akkamitti itti fayyadamuu akka dandeenyu aniif divaaniin isinitti agarsiisna isinis mana keessan taa'aa waraqaa yoo dandeessan waraqaa akkasii tokko qopheeffadhaati nu waliin immoo walitti deebinee kan wanta nu hojjennu walitti agarsiisaa akkamittiin bocatti goonee itti fayyadamuu dandeenya isa jedhu kan waliin ilaallu ta'a hamma xumuraatti nu waliin tura walitti deebina. Divaan egaa akkuma jalqaba ijoolleetti himee waraqata kanaatis tokko qabadhuuti. Anis tokko qabadhaa waraqata kana akkamitti gara booksiitti jijjiirraa isa jedhu wajjin ilaallaa jechuudha. Waan jalqaba waraqata kana akkasitti dachaasna walitti. Kun wal qixxeessinee asitti dachaasna. Sirriitti fiixee isaa wal qixxeessuu qabna. Sirreeffatte. Tole erga akkas goonee amma immoo deebinee kana deebisnee itti dachaasna. Caafiin isaa wal caalee jennaan egersi jalaa bada waan ta'eef seeraan wal qixxeeffannaa jechuudha. Sitee amma isteeppii meeqarra geenye irraa lama miti jalqaba kana ture kana walitti deebisnee lamaffaarratti walitti dachaasnee kanas deebisnee itti dachaasna. Sirrate waaw kunoo jalqaba walakkaatti akkas dachaasnee amma immoo caafii isa kana finnee itti dachaafnaa isa kanas finnee itti dachaasnaa jechuudha. Divaaniinis na faana jirti. Qixaleedhaati. Kunoo ammas kana sirra naannessiti faallaa isaatiin jechuudha. Jalqaba sirra dachaasne miti faallaa isaatiin ammas akkuma kanatti dachaasna. Karaa lamaan dachaasna. Kunoo isteeppii kanarra geenyerra jechuudha. Kunoo asiinis caafii isaa akkas sirreeffanneerra asirras karaa lamanuu sirreessineerra amma immoo maal goonaa kana fuunee akkas dachaasna. Ammas erga kana sirriidhaan dachaastee deebitee ammas asirra wal qixxeeffachuu qabdalla. Kanas deebistee asirra dachaasna. Dachaasneerra miti asiinis akkas ta'uu hin danda'a jechuudha. Cabuu hin danda'a asiinis. Tole isteeppii kanarra geenyee jirra. Ijoollee isinis yoo nu faana buutanii wanta nuti hojjechuuf jennu kana nu wajjin akkasiin hojjettan egaa shakkii hin qabnu. Anaaf divaaniin isteeppii kanarra geenyerra asirras hin dacha'a. Isteeppii isatti aanu itti fufnaa jechuudha.
si gargaaru fidi. Kun kan du'aa fi ishee makan asiin simatu sirreeffate miti asirra immoo kun maaliif asii si didaara beektaa kun asii waa waliin qixxaannee fidala rooginni kun dhufee kana caalee jira miti kun waa waliin qixxaannee fi asitti keessa gashuun si rakkisaa harala kun gaafa kun asii wal qixxaatu kana fiddees keessa guutaa jechuudha. Wow, kottu. Take 5. Tole, ijoollee kun akkuma isin iyyuu argitanii kunoo anaaf divaayiniin booksii kana fakkaatu yookiin immoo kunoo saanduqa kana fakkaatu hojjetannee jirra miti. Jalqaba maal ture kun waraqatuma akkasii ture miti. Waraqatuma kana garuu otoo homaayyuu fayyadamin wanta ittiin murru yookiin ittiin walitti qabsiisnutu nu barbaachisin kan hojjechuu dandeenyerra jechuudha. Kan koo bareeddi. Kan kee hoo bareeddi miti. Kan keessa bareeddu? Bareeddi. Waliyyuu hin caalu tokkuma miti. Kunoo kan divaayinii kunootti kan koomoo kunootti. Wal fakkaattiidha maaliif na hordofaa turte waan ta'eef yookiin xiyyeeffannoodhaan na ilaalaa turte waan ta'eef wanta hojjedhu seeraan hojjetteetta jechuudha. Waaw baay'ee namatti tola. Booksii kan hojjenneerra miti. Booksiin kun maal fa'aaf nu fayyada? Qalama keessa kaa'achuuf nu fayyadu? Irsaasii fa'aa keessa kaa'achuuf nu fayyadu? Amma fakkeenyaaf fuuldura keettis irsaasii kee maarkerii kee gannattee taa'urraa yeroo qo'attu wanta hundumaas keessatti naqattee of bira keessee saboota achi keessaa tokko tokkoon fuutee fayyadamtee naannoon kee qulqulluu ta'a jechuudha. Kanaafuu haaluma salphaa ta'een mana keenyatti waraqatarraa hojjennee naannoo keenya qulqulleessinee yookiin immoo bifa bareedaa ta'een of bira of bareechinee kilaasii keenya yookiin ruumii keenya bareechachuu dandeenya jechuudha. Waaw namatti tola. Ijoollee gaasinis nu hordofaa turtan yoo ta'e yookiin immoo nu waliin wanta nuun goonu isteeppii isaa yookiin immoo sadarkaa isaa eegdan yoo hojjettanii waraqata kana akkasitti akka isheen bareeddee yookiin immoo saanduqa bareedduu taatu hinuma goonaa jechuudha. Kanaafuu anaaf divaayiniin hojjenneerraa isin immoo kan keessan walitti agarsiifadhaa maatii keessanitti agarsiifadhaa. Yoo isin jala darbe immoo gaa yuutuubii keenyarra seenaatee akkamitti akka nuun booksii kana hojjenne karaa yuutuubii keenyarra isinii gadhiifama waan ta'eef nu duukaa seenaatii hojjedhaa isiniin jenneerra anaaf divaayiniin. Egaa ijoollee turtii nu wajjin taasistanirraa gabaa guddaa baratanii tonnee abdii qabna. Hin barsiisa miti ijoollee. Akka isaanitti waan naannoo isaanii jirurraa waan tokko uumanii immoo itti fayyadaman isaan biraan keenyerra. Egaa akkuma ilaalaa turtan iyyuu kana yoo nu duukaa turtanitti ta'e egaa waan salphaa naannoo keenya jiruun kanas ta'u waan biraas hojjechuu akka dandeenyu kan nutti agarsiisudha. Tole divaayinsitu tole. Waan tokko barteetta miti. Immoo nama biraa barsiistaa jechuudha. Namatti tola. Meegaa sagantaa keenyas gara xumuraatti fidaa jirra waan ta'eef divaayiniin maal jaallattameeti? Gosa nyaataa keessaa maal jaallatti divaayinii? Gosa nyaataa keessaa moo? Maal jaallatta? Naannoo mana keessanitti hojjetamu keessaa isa kan keenyaannis kan keessan hin nyaadheen beeku jette miti. So maal jaallatta kan keessan keessaa? Marqa. Marqaa jaallatta? Marqaa nus qabnaam garuu argitee beektaa isa kan keenyaa? Nyaattee beektaa? Garaagarummaa qaba moo tokkuma? Garaagarummaa qaba. Maal isaa garaagarame kan keessanii fi kan keenya? Kan keenya dhadhaan qabu kan keessan dhadhaa qaba. Dhadhaadha jechuudha garaagarummaan isaa. Maaliin nyaatamame kan keessan marqaan? Marqaan kan keessan maaliin nyaatama? Marqamu lojoo. Okkee marqaa isaa erga marqamee lojoo itti godhamee nyaatama? Akka kan keenya yookiin urgoo yookiin dhadhaadhaan nyaatamu jechuudha. Kamtu mi'aa garuu nyaattee beekta taanaan? Kamtu mi'aa? Rama saawuu mi'aadha. Kan keenyas kan keessanis mi'aa. Kanaafuu marqaa jaallattaati. Anis baay'een jaalladha.
Yoo namni si bira dhufee marqaan namaa marqe taati. Amma aadaa Oromoo keessattis naafa keessumaa mana namaa dhaqu marqaan namaa marqama. Kanarratti aadaan keenya wal fakkaata. Miti? Tole. Namatti tola. Maal immoo jibbitame? Maal jibbitamu? Ammoo nyaata keessa waan ani qabu. Waan jibbitu hin qabdu. Kanaafuu hunda isaan jaallatta. Nyaatiin jibbamoo itti jedhutti walii galta. Namatti tola. Akkasuma immoo gosa bineensotaa keessaa maaltu sitti tola? Gosa bineensotaa keessaa maaltu sitti tola? Ammoo waan jaallattu hin qabdu? Jiru? Maal jibbitamu? Maal jibbitamu? Jiru? Waan jaallattus waan jibbitus hin qabdu. Kanaafuu hin beektu jechuudha. Bineensota hin beektu. Sirraan darbaa beektu waan ta'eef. Tole egaa sagantaa keenya xumuraarra kan nuti jirru ijoollee baay'eedha kan taa'ee nu ilaalaa jiru. Afaan arfansaatiin ergaa dabarsitaaf. Walii galla? Afaan kan keessaniinis, kan afaan Oromootiinis, Amaariffaanis, Ingiliffaanis ergaa ijoollee kanaan fayyadaa jettee yaaddu ergaa dabarsiifne jalqaba isarraa kaana afaan Oromoorraa kaana. Wayyaa miti? Afaan hundumti keenya dhageenyu irraa kaana ijoollee barumsa isaaniitti akka isaan jabaataniif yookiin immoo akka kee kana cimtuu akka isaan ta'aniif illee afaan Oromootiin immoo ergaa dabarsiif ijoolleef. Akka ijoolleen cimanii fi dubbisuu qabu. Kun tokkoffaadha. Lammaffaan immoo barsiisota isaanii yookiin mana barumsaa keessatti wanta barsiisota jedhanii hordofuu qabu. Manattis qayyabachuu qabu. Karoora baafachuu qabu. Manatti akkuma sadarkaatti akka ba'anii fi wanta kana hojjechuu qaba jechaadha. Jettee yaadda? Afaan Ingiliffaatiin oolu jedhame. Yes. The children what they want to do to read the book or to listen to their teachers. They need to read the book at home. Hawan kintu baba kende kora kuvuga mwishuri cyangwa kwandika bakongera bagasoma ku ishuri cyangwa mu rugo. Uko nguko nyine abana nyine baza bagira ubwenge bakaba bwa mbere kugeza kwa gatatu. Isu wajjichaa turteera miti garuu? Tole mee namni tokko galatooma jechuun maal jechuudha? Muraakose. Muraakose. Ati waan dhuftee fi muraakose. Waamicha keenya kabajee waan dhuftee fi muraakose siin jenneerra. Galatooma. Galatooma. Ijoolleedhaan immoo waan nu daawwachaa turtanii fi galatoomaa jedhini afaan keessaniin waan nu daawwachaa turtaniif galatoomaa jedhini. Muraakose kubeera mwadukurikiranye. Muraakose kubeera mwadukurikiranye. Ammas muraakosee manna ga'an. Salphaadha fakkaata muraakoseen. Kanaafiyyuu ijoollee kan nu daawwachaa waan turtaniif muraakosee isinii jenneerra. Sirrii godha miti? Hundumti keessan waan nu faana turtaniif muraakosee. Daawwattoota keenya egaa ijoollee mana keessan teessanii kan nu daawwachaa turtan aniif divaanii gaasti turtii gaariidha kan nuti taasisaa turre. Divaaniin egaa akkasii nu daawwachaa turtan afaan afuriidha kan isheen beektu. Dabalataan immoo asirratti waraqata fayyadamuudhaan wanta nuti hojjennee nu duukaa turtanii hordofaa turtanii waa guddaa barattanii turtii gaarii nu waliin taasistaniitu jedhiin abdii guddaa qaba. Afaan afuris barreerra har'a afaan Oromoo cinattis afaan kan ishees Ingiliffas Amaariffaanis jecha tokko akkamitti jechuu akka dandeenyu nu biraan geesseettidha kan isheen jirtu. Galatoomii siin jenneerra siinis afeerraa keenya kabajee waan dhufteef ulfaadhu galatoomii. Ijoollee isinis waan nu daawwachaa turtaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jechuun jaalladha. Torban immoo ijoollee biraa qophii biraadhaan kan walitti deebinu ta'a. Qophii kana immoo isin biraan ga'uun kan isin faana turte Alliyaa Taaddasiiti. Gama gummaa kaameraatiin Seenaa Abbabee fi Abdii Shibbiruun faana turanii isinillee nu faana waan turtaniif muraakosee.